Ammaa kanatti biyya hundarra addunyaa irra facaatanii warri jirtan akkasumas immoo lammii biyya keenya keessa Oromiyaa jirtanii nagaan kiyya kan jaalalaa kan ulfinaa hunduma keechaaf kan kabajaa isin barbaachichaa yeroo ammaa kanatti waan nurratti ta'aa jiruu fi waan keessa fi alatti nurratti oofamaa jiru hundumaa ilaalchisee ani yaada kootiin isin hirmaachuu barbaada. Egaa gabrummaan tuni hamtuudha. Gabrummaa irraa kan ka'e hundumtuu biyya facaanee addunyaa kanarratti yeroo ammaa kanatti rakkina akkasumas immoo gidiraa waan adda addaa argaa jiru. Haa ta'ullee malee warri immoo akkasumas immoo dawoo godhatanii waan kana maqaa uummata Oromootiin ba'anii yeroo ammaa kana Oromoo irratti olola oofaa jiran baay'ee isaanii hin jiru. Numa immoo waliin dhoofsisaa ta'u warri jiraachuu barbaadan yeroo ammaa kanatti addunyaa kanarratti tamsaasaniitu akka jiru hubachuutu nurra jira. Waan nurra jiru irraa akkasumas immoo gabrummaan tun hamtuu ishii baay'ee hamtuu wanna ta'e irraa kan ka'e namoonni adda addaa ulfina nu qabnuu fi ogummaa nu qabnu dawoo godhachaa numa waliin dhahaa jiraachuudhaaf baay'ee tokko wixxifatanii dhabamu. Obboleeyyan koo hawwoota akkasumas obboleettiiwwan kan koo waan tokko yoo uummanne gaarummaan biyya lafaa tun wanta darbituudha. Haa ta'ullee malee nu darbaa kan jiru Oromoon hin jiraatu mootummaan hin darbu. Ulee diinaa ta'uurraa of haa qusannu. Walis immoo haa qusannu. Akka gaariitti wal ilaallu. Yeroon inni dhufti fagoo miti bilisummaan teenya kan dhuftu yeroo walitti dhiyaannu argisiistaniitu jirtu. Ispeeshaalii akka nu godhee ilaalutti qeerroon yeroo ammaa kanatti diina huutanii qabdanii yeroo isin bira ga'uu gochanitti wanni baay'een isin qunnameetu jira. Ani isin qunname san ilaalinaa. Fuuldura ifa keessan jiru ilaalaa. Itti jabaadhaa, itti cichaa. Dhahaa ofirraa. Sodaatinaa jabaadhaa. Gurmuu kan isinii ta'u achumatti waliin. Waliin malee wanni tokko illee nu qabnu kan hubadhaa. Waan baay'eetu nurra jira kana beekaa. Diinni keenya baay'eedha. Qoosaa isinitti hin fakkaatina. Kan nu jaallatu hin jiru nu malee. Wal qabna Oromoo. Lammii koo wal qabna. Numatu waliif. Kan waliif hirmaatu numa. Kan waliif mirmatu numa. Wanni baay'ee immoo iyyuu nama aarsullee numa jira. Yeroo ammaa kanatti uummanni keenya Baalee biyyi beela hin qabne beeloftee arginu baay'ee nama gaddisiisa. Haa ta'u hunduu hin darba. Jabaachuma qabna. Bakka jirrutti wal faana dhaabbachuun dirqama keenya, dirqama Oromummaati. Of ciniinuu haa dhaabnu immoo wanni guddaan tokko ilaaluun kan nurra jiru obboleeyyan kan koo. Dhugaa dhaaba tokko irratti kaanee hundumnu dhaaba keenya Oromoon kan itti hidhamaas jiru, kan itti dararamaas jiru, kan itti reebamaas jiru, kan itti rakkachaas jiru adda bilisummaati. Kan biraatii miti dhumaan ayyaa. Ishee takkittiidha, maqaa takkittiidha. Doktor Mararaa Kumaanti kan ittiin hidhaman, Baqqalaa Garbaa faanti kan ittiin hidhaman, namoonni tuun addunyaa kanarra jiru kan ittiin hidhamee ittiin dararamaa jiru maqaa tokkicha. Wanni nu garagalleetu muyyuu maqaa isaa reebnutu nurra hin jiru. Haa cimnaa dhaabbannu. Wala tumsinu. Haa jajjabaannu jedha. Gara kootiin. Hundumti keenya suduuda tokkoon Eertiraan bilisummaa ishiidha kan argatte ijaara tokko jalatti. Ijaara tokko jalatti kan bilisummaa ishee argatte. Kan biraatiin miti. Beektuu? Rakkinni nurra jiru fagoodha obboleeyyan kan koo. Wanna baay'ee wanna hin beeknetu jira. Dhoksaa kan ta'e. Kan nu jaallatu hin jiru. Waan nu qabnutu kan hundaa godhee beeku. Gadaan addunyaa kana baddaatti Himaalaaya. Dimokiraasii jedhamtee tokko yaamamtu addunyaan tun kan ittiin of jajju kan caalu. Wanna baay'eedhaan. Ulfina Oromoon qabdu kan nuuf ibsu numa duwwaadha malee nama biraatii miti. Hamma addunyaa dhaqneetoo argisiifnutti garuu nu cimnee waliin dhaabbachuu, wal bira dhaabbachuu, harkaan wal qabachuun Dirqama Oromooti. Namoonni tokko tokko waan hin taaneef, itti hin fakkaanneef ta'uu mala, duula adda bilisummaati irratti kan oofanii shanii yookiin immoo waan maqaa biraa baasanii suduuda biraatitti kan qajeelaa jiranii dhimma irra hin kaawwatinaa, obboleeyyan kan koo. Yeroon hin dhufti, walumatti deebina. Inuma dhufu. Bakka tokkotti dhufu kana hubadhaa. Miidiyaa irras ba'anii uummanni keenya beela'ee kanatu jira kan hin jedhin yeroo ammaa kanatti argitanii jirtu. Waan jirtutu jira duuba isaanii. Wanna duubaa qaban santuyyuu akkan isaan godhe dubbachuu kan isaan waan biraatiif fiffiiguu kana garuu dubbachuudhaaf homaallee fakkaanne. Hunduu hin darba jedhama. Nagaatti nu jiraadhaa. Fayyaa naa ta'a. Ani kanumaan xumura.